hariiroo Itoophiyaa fi Fiinlaandi cimsuuf jiilli pirezidaantii Fiinlaandi Saawulii Niinsiistoon dorfamu Itoophiyaa daawwataa jira. Pirezidaantiin Fiinlaandi Saawulii Niinsiistoon hariiroo biyyoota lameenii cimsuun guddinaa fi jijjiirama Itoophiyaan itti jirtu daawwachuuf kan dhufan yoo ta'u, pirezidaantii fi muummicha ministeera Itoophiyaa waliinis wal arguun haasawaniiru. Pirezidaantiin federaalawaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee jila kana masaraa isaaniitti laaqana afeeranii kan jiran yoo ta'u, ambaasaaddaroonni biyyoota garaagaraa, hooggantoonni paartiilee morkatoo fi hawwan qormaata kutaa kurnaffaa bara darbee osoo fudhataa jiranii daan affeerraa kanarratti argamaniiru. Pirezidaant Saahilewarq laaqanaan boodas barattoota kanneen dubbisuun akka aadaa biyya keenyaatti ilaalchi barnootaaf qabnu dabalee warreen bultii ijaaranii osoo jiranii barnoota isaanii itti fuun ciniinsuu keessa ta'anii qormaata fudhatan isiniin boonna jechuun fakkeenyummaan kun hawwan biroof muuxannoo akka ta'uu qabu himaniiru. Sa'aatii sanatti ciniinsuurra osoo jirtanii deessaniis waa'ee qormaataa yaada qormaata qoramuun keessan adda isin godha. Gochi akkanaa kun xiyyeeffannaa isin barnootaaf qabdan kan agarsiisu yoo ta'u warreen kaaniif ammoo barnoota guddaa dabarsa. Tokkoffaa barnootni bu'ura waa hundaa fi kan jireenya jijjiiru ta'uu hubattaniitu. Lammaffaa barmaatilee boodattee hafoo cabsuuf yoo hojjennu injifachuun akka danda'amu agarsiisa. Warreen barattoota kanaaf deeggarsa taasisan ulfaadhaa kan jedhan pirezidaant Saahilewarq Itoophiyaatti sababa da'umsaan dubartoota barnoota adda kutanii fakkeenyas jedhaniiru. Hawwan affeerraa laaqanaa kanarratti argaman xiiqiin keessa isaanii ture. Dhamaatii bara dheeraa ciniinsuu da'umsaan addaan hin kunnuuf injifannoon nu ga'e kun dachaa nu gammachiiseeras jechuun dubbataniiru. Akkuma qormaata sana sa'aatii lamatti ni yuuda'ee sa'aatii lama fulakkaatti immoo qormaata irraan taa'ee. Baay'ee cimaa ture. Daa'umsi mataan isaa dhukkubbii tokkoon cima garuu amma kana dhukkubsataniinis hin baradhee ji'a sagal amma kana xaarii koo lafatti nambisu jedhee qormaati jirra jabaadheetu man taa'ee qorame. Faatana hundumaa illee sun osoo dursi asichaguru. Ciniinsuun koo osuman qormaata irra jiru ture kan natti dhufe. Osumana dhukkubu qoramee fixee mana yaalaa deemee dahe. Isa boodas qormaatichi deebihuufi jedhanii osumana muddanii qormaaticha hin deebisu jedhee didee qorame.